Jenna. Inni gara kana afaan tokko dubbatu, yaa yaa daa'i, yaa du'aata afaan keenyaan dubbatu, afaan Oromootiin dubbatu. Adaba akkatti haasa'anu jira, amma haasa'anu jira. Mucaan tokko, miskiintichi tokko, maal mobile app kan jedhu tokko, hattaa akkan itti adaba godhe haasa'e mucaan sun. Ani hin beeku, ni beekta. Abduu mobile app waan akkana akkanaa jedha, mucaa miskiina tokko akkatti haasa'e silaa agarte. Wallaahi, haasawa silaa du'aatarraa eegamtu mucaa sanatu haasa'e. Akka Umar Al-Faaruq mucaa xiqqishaa tafsiira qaraasisu. Si galee, mucaan sun nu biratti ijoolluma gaayi. Tafsiira qaraasisu. Adaba adabaan akka Sheekh Bashir, si galteemi, akka laal adabaan akkanatti haasa'u, gara kanaanis utuu hin godhin, lakki, shari'aanan akkana jenna. Sabaan akkana jenna. Saboomaan akkana jenna. Adaba, naamusa, aadaa, duudhaa kan mataa ofii eeggachuun laazimaa jennaan. Gabbeessitee gabbaatees jara balfuu fakkeessitee kitaaba nutti hin beeksisin jechuudhaan man. Lammaffaa, inni afaan biraatiin immoo asii karaa argattee silaa anas irreechaa fi maaloo wal qabsiiftee Oromoo hunda walitti xuruggoote, as keessa hin jirtuu beekaan. Silaa as keessa jiraatte dhiirtis hin dhiiftuu beeka. Sii galtee miti dubbiin? Hin dhiiftu, namni hin dhiisu. Maaliif jenna, ofirratti kaa'amma dubbiin. Dubbiin ofirratti addeebi'a bara. Sirratti addeebi'a, narratti addeebi'a, kanarratti addeebi'a. Inni sun isas hin jiru, inni kun isas hin jiru. Mee inni kun silaa karatti nutu qorabeeti, karatti nu arrabsu dhabee barbaaddatee cinqamee kar nu amma iddee dhayinu hin qabnu bara. Iddeen nuti dhayinu, iddeen nuti dhayinu miizana madaala namoomaa, si galee, aadaa, safuu, rakkoo hawaasni keenya keessa jiru, miidhaa ummataa, waan akkanaa kanaa yaaduu keessatti of madaalu. Sa'aatii kana fattanamnee jirra waan ta'e jecha, fatanaa kana nuti immoo miizana eeggachuudhaan, haasawa adabaatiin sa'aatii kana keessa wanneen ture barbaachuu qabna. Akkasiin jedha. Jamaala Liyyati waan jette jedhiin. Inni lamadaa, namni takka si arrabsaa. Abbaan ammoo, gowwaan ammoo oguu dhibbee if arrabsaa jedha. Arrabsee himatee. Nan himadha of seeti ba. Maraataa wayiitu isaa karaa deemu namni arrabsee hayyuu bira dhaqee, akkanatti abaluun na arrabsee jee himate. Na arrabse jennaan, maal siin jee jeen. Anaa sirra fayyaa qaba, ati maraataa, deem jeen hayyuudha. Akkana kun. Maaliif jennaan, Akka inni reefu na arrabse, akkana naan jee jee, ammas akkaan if arrabsu barbaaddee Akkana jeen. haasaan. Kuni mee asitti waan takka ta bira kutuun taane, akka ulamaa islaamaattis daa'iin kamuu, sheeyni kamuu, arraba rasuula, namni waa'ee nabii keenyaan alayhi salaatu salaami waa je'e san ummanni nabi arrabsan jechuu sodaateeti, nabicha, namicha nabi xuqqeessuuf yaale, namicha nabi waa je'uuf yaale faa jaan. Akkana. Je'e beek inni namicha. Akkana jedhe. Hin jenne jechuu keenyaa miti. Kan siin seenaa rasuulaa Siin kun keessatti jedhamu bara ammaa. Amma Bukaarii, Muslim gafuudhi, Bukaarii gafuudhi. Magaazii rasuulaa jira, qabsoo rasuulaa. Qabsoo rasuulaa kana keessatti bu'aa bahiin nabiin irra hin dabrin hin jiru. Wanni nabiin hin je'amin hin jirtu. Hin jirtu. Wanni nabiin hin je'amin hin jirtu yoo jaan irra fakkaatti. Humaan jenneen irra. Takkaansii seenaa keessatti kitaaba irratti katabamtee akkana je'eeniin hin jirtu. Waan hanga muraasa Rabbiin Quraana keessatti nabiin namni waa ni ja'a jechuu ibsuudhaaf jecha, saahiree jechuu, fala dalaga jechuu, raayidduudha jechuu, ni kijiba jechuu, waloloo baasa jechuu. Wanni kun nama garii biratti illee waan arraba taate, abbaaf ammoo beekumsa beeki. Amma fakkeenyaaf fala yogguu jenne, falli shari'atti hamaa yoo jenne illee, namichi sun beekaa jedhama karaa saniin. Waan hanga hanga himuun fakkaatu tokko ka Quraanni hime malee, wanni nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaamii ja'ame takkaansi seenaa keessa barreeffamtee hin jirtu. Amma Ka'ab ibn Ashraf fudhadhu. Wallisaadha. Wallisaadha. Nabii keenya walaloo adda addaatti baasee arrabsee, nabiin rakkatee, eenyuutu Kaabeef jira jedhe. Ka'ab kana narraa if qabaafii jennaan, tokko lafaa ka'ee, yaa ergamaa Rabbii, si rakkisee, ee, Rabbii fi rasuulillee dhazaarraa tahan jennaan, azana godha jennaan, dhaqee akka godhe godhee dubbiin isaa achi dhumatti. Namicha san waan kana nabiin je'een seenaa takka illee keessa barreeffamtee hin jirtu. Taa akka ji. Hin jirtu. Kaab ibnu Ashrafi hin tuqee malee waa takka illee barbaaddeen argattu, ammas garee jaare gurbaan. Amma asitti gaa, asitti dammaannaa qabadhu, wanniin ummata keenyaa ibsuu barbaadu, namni akkamitti viidiyoo waraabee akkana nabiin jee, akkamitti namni akkana nabiin jaa, akkana nabiin jee, inumaa jecha sanfaa fidanii viidiyoo faa dhageessisaa, kaan ammoo Kun mataan isaa arraba bara. Kaan ammoo dhaabbatee namni nabii keenyaan akkana jee, waan naamusaa, waan namni afaan namaa naman dubbanne, Allah. waan afaan nama ulfaatu. Aboo, Rabbii isin uume sodaadha. Ulamaan islaamaa waan ja'an haa himu asirratti. Du'aata. Kitaaba Du'aata, of eeggannoo du'aataati kun. الصارم المسلول على شاتم الرسول، سيف المسلول faa jedhanii jira. Seefi luqqaafamti. Kitaaba ammas murtii godhu namicha nabi arrabsiise irratti kitaaba juufaa jira. Kitaaba san keessatti ulamaan islaamaa hujjaa irraa beeki qur'aana, hadiisa, qiyaasa, ijmaa'a jedhanii jira. Ijmaa'a jechuun waliigaltee ulamaa jechuudha. Waan ulamaan irra walii galan keessaa ijmaa'a keessaa arraba nabii keenya alayhi salaatu wassalaam namni tokko isaan waa jee waan inni je'een san deebi'anii barruun barreessuu, barruurraa dubbisuu, akkana je'een je'anii afaaniin himuun haraami, namni kun nama nabi arrabse sanii wajjin tokko garaagarummaan qabu jechuu irratti ulamaan walii galte. Akka tana naa qabadhaa. Arra ka dadhabne, ka nama kadhannee ussisiisuu dadhabne, dhuga arrabni nabii keenyaa nama muslimaa hunda ni laaleysa. Laaleysuun irra deebi'anii dubbachuun laalaa san naman baaftu. Sila akkitti laalaa san bahan namuu ni beeka, hedduu jira. Karaan itti bahaniin jechuudha. Karaa hojii karaan bahaniin hedduu jira. Sheekh Adam Tuulaa gaafanne amma dura, nabi keenya alayhi salaatu salaam namni arrabsee akkami jennaan, nam nabiin arraban qabu jee, arrabsee hunjiinaa jee dura. Arrabumaa hin qabu nabiin. Bar raddii godhuu, raddii godhuu fi jennaan raddii rabbii godhee jira. Rabbiin nabi Muhammad qulqullu jee deebisaa godhee jira. Yoo dandeen humnaan deebisuu, yoo dadhaban usuudhaa jee deebisaan. Akkan. Sheekh Adam Tuulaa jee beeka. Akkan. Akkasuma Sheekh Dr. Jeelaan waan kanarratti yoo namni nabi rabbi alayhi salaatu salaami garee tokko keessatti arrabse, nama 5,000 irra yoo arrabse, nama 50,000 irratti deebisaa irra godhuun hin ta'uu jedhe. 5,000 san keessatti irra deebista malee. Maaliif jennaan arraba rasuulaa babal'isuudha. Asitti magaalaa Finfinnee yoo namni nama arrabse jee awwadaa'ii dhaqanii uummata nagayaa waa takka quban qabne Quban akkana qabne. Nabiin keenya arrabsame jedhanii. Kitaabatti barreeffame. Qasxiilaa kunolaa jecha akkanarratti akkana jee, mee akkamitti akkana jaa? Amma ni gabaabsina, dubbiintu yoo himaniis dogoggora jiru tokko wajji waan walitti dhuftuuf hedduun bareeddu. Ammas wal fakkaatti. Nu ammoo inni jennu Wal fakkaatti waan ta'eef. Ijmaa'aa fi fatwaa ulamaa'iidhaa akka jennee himnu. Ulamaan islaamaa arraba rasuulaa walaloo namni itti baasee yoo arrabse, walaloo san cinaa tokko namni haffase, faqad kafara billaahi, namni sun rabbi kafree jaan. Tokko barruu arraba nabii namni dubbise, takkaahuu ifii barreeyse, yooahuu afaaniin hime, afaaniin akkana nabi arrabsan jee barruu ta'uu baattus namni hime, sunis rabbi kafree jaan. Kufrummaan Toobaa feeti jechuudha. Tunuu tooba fedha. Yoo gaa beeki namni tokko amma niyyaan isaa illee ni ilaalama, akka inni itti ji'a illee ni ilaalama. Ulamaan inumaa addaan baasanii arraba rasuulaa bakka himuun itti waajibaa jira, bakka sunnaa jira, bakka haraamii jira, bakka jibbaa jira jedhan. Ta waajibaa tami jennaan mana murtii geessanii namicha ajjeesuudhaaf, nabi arrabse, ee akkam jee arrabse, akkana jee arrabse jedha. Yoo namicha san lubbuu baasuuf namichi isa ani hin jenne jee oggunni firraa morme, yoo bakka san qofa taate malee bakka taane takkaa jibbaadha, takkaa haraami, yookaan namicha nabi arrabse wajjin saffi takka dhaabbachuudha jedhan. Keessa babal'isee haasa'uu illee hin fedhu. Dubbii tana amma dura illee yeroo hedduun dubbadhee jira. Tana asit dhaabee ta sadaffaattiin kuta. Wanni sadaffaadha, akkamitti namni tokko Oromoo keessaa namni tokko yoo ka'ee nabii rabbiitiin waa jee, takka amantaa islaamaatiin waa jee, anarrarraa eegalee Oromummaan fedhuu, Oromummaan dachii jala haa dabartu, Oromummaan funyaaniin nu haa baatu, Oromummaan gadalii hallayyaa haa seentu. Akkam jechuu kana jechuun miliyoonni muslimaa bar Oromoodhaa bar. Inumaa biyya tana keessatti walakkaan muslimtoota, muslimni biyya tana keessa jiru walakkaa ol eenyu? Oromoodha. Duuba namni tokko bar Oromoon akka jettu Citaa tokko. Citaa tokkoof manni hin dhimmisu Manni hin jedhani. dhimmisu. Osoo dandeenii luqqaasanii keessaa darbuudha malee, isa Oromummaa keessaa baasi malee maa ati Oromummaa keessaa Maa baafta? baafta? Hay. Namni tokko Oromoo ta'e amma hayaaf kokoottu akkana jee Oromummaa Isan baaftu, namicha hin baaftu keessaa. Oromummaa irraa isin baafti. Ani suma ani numahu Isa dhaqe. Afaan bare malee an namichi kuni afaan bare malee abadan nu safuu beeyna, aadaa beeyna, la dhaggeeffadhu. Oromoon akkanaa miti. Aadaa beeyna, safuu beeyti Oromoon. Wajjin jiraataa dhageesse waggaa 1400 eega hijiraa, gaafa hijiraa asitti as godaanamu irraa asi Oromoon keessaa hidda qabdi, fakkeenya gaf fudhachuu dandeenya kunoo gama kanaan karaa Asaboot. Asaboot irraa eega ka'e jechuudha. Ummata Umar bin Duniyaahuuz warra gartee dhufee inumaa mootummaa biyya kana keessatti gadhaabe keessaa warra gartee walaasmaa ummata Umar Ismaa'il walaasmaa warra Shawaa Sulxaaneeti achi hafuun haasa'uu qabna, bakki tokkaa Oromoon keessaa qooda darbe hin jiru waan ta'eef. Laala, laala, bakka tanatti gowwaan amantaa aalama addunyaa kanaati. Amantaa Arabaa jee ganda tokko. Abbaasaa kan abbaasaa. Inni ganda tokko yoo gale ana laala, amma bakka tanatti wanni hawaasa keenyaa jedhu, namni tokko akka shari'aa islaamaatti, mee dura ilaalcha shari'aa islaamaatti alaadha. Aya. Gaaf tokko nabiin keenya alayhi salaatu salaam mucaan tokko deemee dhufee Jechuun iddoo kanatti karaaran si buusa. Achii jalqabee takkaa Oromoon keessaa qooda hin qabne hadhuma guyyaa tokkotti ka'ee namni tokko gabba'ee yeroo inni waa jedhu ana sila obbolummaadhaan kuunuu cibaadallahi ikhwaanaa jedhamee sila quraana keessatti saamnaan sila nama maxxanfatee jiru. Hadha nama wa'iitu biyya alaa taa'ee ergamaa rabbiitiin waa tuqe jedhee sababa hiddaa sababa dhiigaa ana achi muree baasee hunda Oromoo Islaamaa walitti qabee achi qabee isa waa jedha. Amma hundinuu xarafa xarafa jiranii beekatu. Si galee? As keessaa inni itti dhabdu kamii kana keessaa Islaamummaa dhabdamoo? Laa Islaamummaan fixraadha. Oromummaan fixraadha. Bar maal jechuu jira Halqa. beektaa? Hadiisa keessa maal jechuu jira? Bakka tanatti dhugaa ani Oromoo fakkeenyaaf ammaan amantaan tiyya Musliima sabni kiyya Oromoo. Oromoo. Osoo waan fedhe tahe Oromummaa sanirraa Ergamaan Rabbii Qureeshiidha. Oromummaa sanirraa hin bahu. Maaliifin hin baane ni beektaa? Nabiin ifiifuu sallallahu alaihi wasallam waan jee namni nama abbaa isaan ta'initti if nassabi jannanni nurratti haraami jee. Fakkeenyaaf Oromoo ta'e an Oromoo miti Amaara kajee. Amaara ta'e an Oromoo Amaaraa miti Oromoo kajee. Guraageen Guraagee Amaarri Amaara Oromoon Oromoo. Muslimni isaanii Muslima kaafirri isaanii kaafira. Amman. Jallaan isaanii jallaa qaceelaan isaanii qaceelaa. An asitti wanni ibsachuu fedhu. Wanni ibsachuu fedhu. Namni tokko badii dalageef Oromoon hundi badii hin dalaytu. Akkan. Amaara keessaa tokko badii dalageef Amaarri hundi badii hin dalagu. Akkan. Hundi akkana jechuun hin danda'amu. Akkan. Beekaa hogguun akkana jiru namni yaada namicha sanii qabu Oromoo keessa hin jiru jechuuf hin yaamne. Sunis guyyaa inni ol baafate Gareedhaan jiranii bar. Gareesii miti gameesii miti wahuma fedhee waa taa'anii haa jiraatanii. Sanis hoggaan inni ol baasee dubbanna. Waan as keessaa hisaaba godhu wa hisaabuhum alallaahi rabbi qofa. Akkasii miti nu waan mul'ate irratti dubbanna. Mucaan tokko deemaa dhufee nabi rabbii bira alayhi salaatu wassalaami mucaan kun badii sirratti hin dalagu atis badii isarratti hin dalaydu. Abbaan mucaaf hin gaafatamu ilmi abbaaf hin gaafatamu abbaan ilmaaf hin gaafatamu. Namni tokko jallaan tokko ganda bakka hin bu'u, saba bakka hin bu'u, dhaaba bakka hin bu'u, gosa bakka hin bu'u. Inumaa osoo nurraa miti namni Biyya kana bakka hin bu'u. ji'u osoo ji'uu hin barbaachisu bar. Fakkeenyaaf Oromoon as baatee kun Oromoo miti jechuun hin barbaachisu bar. Namni sun jallaa mataa isaatiif jallaa waan jallina isaatti inni haqa godhate irratti dalagu. Isuma kanaa ummas maaliif namicha kana inni nuu beekumti fedhe ol baasanii halkanii guyyaa guutuu akka footoo isaanii kana namichi nabi arrabse kana namichi nabi arrabse akkana nabi rabbiitiin jee peejii kanaan nabi arrabse peejii san cufaa akkas godhaa waan ajaa'iba sitti ta'u namichi sun inni muudhiisme amma achirra deemaniiti. Ammas amma beeksisuu ta'a. Ammas beeksisuu ta'a. Kanaafuu wanni jennu. Anoo beeka waan ati muudhaa kaate. Ani waan kana nan taajjabee akkan jiru. Wallaahi haasa'u kiyya kana keessatti nama tokkollee itti fedheetiin. Kan. Ammas booda beeki wanni reefu dubbii reefu kaaseef jecha kee kana fuudhaniiti namicha san fidanii as kaa'anii sii qubaan akkana yeetti dubbatu. Waan namichi si bira taa'u godhanii miidiyaa irra gad lakkisanii. Akka ishee amiin baanu inillee gingilchina haasa'u keenya kana. Wanni isin hin jennu nuti. Waan dhufe hundarraa. Dhimbiibuu jedhaman kun immoo dhimbiibuun gingilchuun tokko miti. Gingilchuu jechuun waan gogaadha gingilfama. Jiidhaan hin gingilfamu. Gingilchaan waan gogaa gingilcha. Dhimbiibuun immoo waan jiidhaadha. Fakkeenyaaf wanti adda addaa bukoon hin dhimbiibamaa wanta adda addaan dhimbiibama. Waan asi gaafadhu hundi namaa Oromoon guutuu yoo rabbi kafarte si malee jechuudha. Fakkiif hin jeebi'e. Ati Oromummaa irraa ni baataa? Amma innu anoo kalqaa koo teessaan hin ba'a. Oom utuun silaa boo argadhe amma hin ba'a dur hin ba'a hoo. Laal amma nabiin Tun hiree sallallahu argadhe. alaihi wasallam. Law kaana al-iimaanu inda surayyaa lanaalahu osoo imaanni urjii samii tana bira jiraate dhiirti dhayxee fuutu kun warra akka Salmaan Faarisii kana jee. Jedhe bara. Salmaan haga irraa Salmaan Faarisii jaama. Ayye. Bilaal hanga irraa Bilaal Bilaal Habashii Habashii jedhama. jaama. Suhaybii hanga irraa Suhaybii Suhaybii Ruumii jedhama. Akkasumatti ha Qureeshii. Hamzaan ammaa adda Hamzaa Qureeshii jedhama. Hundi akkasi. Kanaafuu. Kan koo maaliif yakka ta'e Oromoo ta'uun koo shimaan rakkoon Oromoo ta'a Islaama ta'uu hin danda'uwan.